Ashamaa akkam jirtan hordoftootaaf kabajamtoota maatii Almaaz Salaalee 32 jalatti argamtan biyya keessaaf biyya alaa kan jirtan nageenyi Waaqayyoo iddoo lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Akkam jirtan? Fayyaa keessaniidha. Ana bira nagaadha. Galanni ulfinni Waaqayyoof haa ta'u. Isin birallee nagaa akka ta'u Waaqayyo irraa abdiin qaba. Kanatti aansuudhaan seera yuutuubii wayin immoo maamiltoota yuutuubii ta'uudhaaf duraan dursa Waaqayyo gooftaa galanni haa ta'u. Akkasuma kanatti aansuudhaan obboleewwan koo biyya keessaaf biyya alaa taatanii haala mijatuuf haala hin mijoomne keessa warroonni na cinaan dhaabbachaatii turtan dhugumatti galatoomaa, galata guddaa qabdanii, ani jecha isiniif hin qabu. Keessumatti iyyuu mana madaamii keessa taa'uudhaan guyyaa hojii arabaa hojjechaa ooltanii halkan immoo yeroo boqannaa keessanii wayii yeroo hirriiba keessanii aarsa taasistanii warroonni kiroomii keessan afaana bultan, warroonni kiroomii keessan afaana rakkachaati turtan, rakkina kiyya rakkina keessan taasistanii obboleettiin keenya kun bakka yaadde wayin immoo kaayyoof karoora ishii kana galmaan geenya fi itti haa gammaddu, dadhabbii ishii wayin immoo kaayyoo ishiin kaayyeffatte kana galma yaa geessu jettanii dhugaa dubbachuudhaaf rakkina koo rakkina keessan taasistanii, dhimma koo dhimma keessan taasistanii warroonni na faana rakkachaati turtan, warroonni na faana dhimmamaati turtan, biyya keessa taa'uudhaan biyya alaa taa'uudhaan maqaa keessa illee dhawuti baadhu hundumti keessanuu hin beekta waan ta'eedhaaf dhugaa dubbachuudhaaf ani jecha isiniif hin qabu. Galatooma. Galanni keessan kan bilisummaa haa ta'u. Ani jecha ittiin isiniif ibsullee hin qabu. Isinillee Waaqayyoon isin haa gargaaru. Warroonni haftan kaayyoo karoora keessan hunduma isaatiiyyuu, godoo keessan hunda isaatu Waaqayyoon isiniif haa guutu. Waaqayyoon isin haa milkeessu isinilleedha. Nagaan illeen biyya keessan, maatii keessan, firoota keessanitti illee Waaqayyoon nagaan isin haa galchu obboloota koo. Gufuun isin hin dhayini. Hunduma keessanuyyuu galatooma. Ani jechan itti isiniif ibsu hin qabu. Kuni dadhabbii koo osoo hin taane dadhabbii keessaniidha. Baga isinillee firee dadhabbii keessanii agartanii baga gammaddanii. Gammachuun koo gammachuu keessaniidha waan ta'eef ana caala hin deemu, sintu irratti dadhabe waan ta'eedhaaf baga gammaddanii irra deemuudhaanii galatoomallee isiniin jechuuti barbaada. Akka fedhaa fi eeyyama Waaqayyoo waliin faaruu tokko nan faarfadhaa, waliin taane illee yaa faarfannu. Faarfachuudhaaf maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko Amiin. Olla qabdee Mikaa'el olla qabdee. Ani eenyu waltajjirraa kan na dhaabde? Diinni kan koo mufateera, diinni kan koo naaf dhaabannaan Mikaa'elatti maddii koo. Olla qabde Mikaa'el olla qabde. Ani eenyu waltajjirraa kan na dhaabde? Diinni kan koo mufateera, diinni kan koo naaf dhaabannaan Mikaa'elatti maddii koo. Dhiin darbaayyuu seenee barri rakkinaa sun martinuu tareera, Mikaa'el si waliin na fuuldura baatee daandii koo sirreessu, na jajjabeessite akka ani hin gufan, na jajjabeessite akka ani hin gufan. Olla qabdee Mikaa'el olla qabdee. Ani eenyu waltajjirraa kan na dhaabde? Diinni kan koo mufateera, diinni kan koo naaf dhaabbannaan Mikaa'el ati maddii koo. Akka har'a miti jiruun koo kaleessa, rakkataadha jechuun martinuu na deessa. Madaalli namaatiin bakka hin qabu ture. Mikaa'el jechuunis anis ol jedhe. Miikaa'el jechuunis ani si ol jedhe. Olla qabde Miikaa'el olla qabde ani eenyu waltajjiirra kan na dhaabde. Diinni kan koo mufateera diinni kan koo naaf dhaabbannaan Miikaa'el ati maddii koo. Gara haadha kootti jalqabdee na eegde ijoollummaa kan koo ammas na qabde jiru koo har'aa fi ati utubaadha kabaja kan keetis anis nan dhaabba kabaja kan keetis anis nan dhaabba. Olla qabde Miikaa'el olla qabde ani eenyu waltajjiirra kan na dhaabde. Diinni kan koo mufateera diinni kan koo naaf dhaabbannaan Miikaa'el ati maddii koo. Hawwiin kiyya kaanii inni bara baay'ee kadhannaa kan keetiin har'a na milkaa'e jaalala kan keetiin hidhamte onneen koo anis hin dagadhu Miikaa'el hirbuu koo anis hin dagadhu Miikaa'el hirbuu koo. Olla qabde Miikaa'el olla qabde ani eenyu waltajjiirra kan na dhaabde. Diinni kan koo mufateera diinni kan koo naaf dhaabbannaan Miikaa'el ati maddii koo. Olla qabde Miikaa'el olla qabde ani eenyu waltajjiirra kan na dhaabde. Diinni kan koo mufateera diinni kan koo naaf dhaabbannaan Miikaa'el ati maddii koo. Amiin. Abbaa faaruu kanaaf galanni ulfinni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Waaqayyo gooftaa uumaa kootiif illee galanni ulfinni Waaqayyoof isaaf haa ta'u. Kan na jalqabsiisee kan na xumursiiseef galanni haadha kee qulqulleetti durbi maaramiidhaaf haa ta'u. Iddoo jecha kootii bakki dogongoraas yoo jiraate dhiifama isin gaafadha. Turtii gaarii.